Dursa viidiyoo kiyya kana share godhaa namicha jaahila Hamzaa Sheek Jaabirii fi Ustaaz Mahammad Bayaan biraan naa gahaa. Jalqaba. Hanga xumuraa na faana turaa wal na jalaa na finaa. Deebisaa gayaan hin rakkanna. Ummata wallaaltota ummata islaamaa raddii wal fakkeessaa jiru jechuudha. Durriyyee tiktok tana mee dhaggeeffannee walitti deebina. Sheytichi keessan sahaabaadhaan akkana ja'a, sahaabaa saniitu akkas qaba moo sheytichaatu sharmuuxxichaan siin jee? Malee Jechi kun sahaabticha sanirraa dhufuu sahaabticha saniin nuu galchiin jee bar. San isa gaa gaafatte gaa qabee. Wanni isaan irra wal falmu jiran kuni akhbaara yookaan khabara wahii kanii gartee Abdullaa ibn Umar magaalaa dhaqee gabrittii bitachuudhaaf laallatee qaqqabateeti karaa harmaa kana kanatti miilasii kana hunda qaqqabatee karaa garaa kana fa'aa akkana qaqqabatee laalee bitachuudhaaf jechuu magaalaa dhaqee gabrittii jechuudha. Akkasiin jee albaanii diittu albaanii diittu qoy qoy natti himaa albaanii diittu Abdallaa ilma Umar magaalaa dhaqee gabra bitatuudhaaf dubartii gabraa dhalaalee akkanatti tuttuqee harma akkana kooba gadi kaayee jiru. Kanaaf Imaamul Albaaniin kitaaba isaa Irwaa'ul Ghaliil ka jedhamu keessatti hadiisa je'ee waan kana fidee sahiha je'eeni Imaamul Albaaniitu baalageedha moo Abdallah ibn Abbaasii baalageedha jechuun jira. Hamzaa akkuma dhageessan kun jecha afaan nama hin jenne je'ee jira. Subhaanahu wa ta'ala. Asirratti deebisaan Mahmad Bayaan deebisaa sirrii osoo hin taane deebisaa daranuu jallina babal'iftu jechuudha. Deebisaa nama wallaalaati. Deebisaan jarri lamaan deebiseefillee. Mahmad Bayaan maal jee? Yoo Imaamul Albaaniin dhuguma haa akkas ju'u tahe kitaaba isaa kana keessatti kitaaba isaa san sagaraanii naqadhaa jee shintibeetiidhaan. Hamza, ayyoo Albaaniin saabticha kanarra kijiba kaayes Wallaahi kitaabni kun osoo na bira jiraate ciree ta'u waraqaa tana shintibeetiin haqadha. Asirrattiin deebii qaba. Deebiin an qabu Mahmad Bayaan Imaamul Albaanii afaan irra dhedheerate. Hedduu afaan irra dhedheerate. Hamzaan inuu ni arrabse. Jara lachuutiifuu deebisaan kanna. Tokkoffaa. Wan Abdallaa ibnu Umar hojjechuun isaa harka bakka tanatti wallaala jarri qabu. Jarri ka gaafatee fi jarri gaafatamellee wallaala isaan qaban bakka tanatti harkaa hubannoo diinirraa hubannoo diingayaa qabaachuu dhabuun yookaan immoo hubannaaf yookaan dandeettii falmiidhaa akkaataatti deebii kannan wallaaluun yeroo hunda rakkoo keessa nama galcha. Waan beekan qofarratti yoo haasa'uun bareedaadha. Waan beekan qofarratti. Imaamul Albaaniin kitaaba kana yookaan oduu tana eessaa fidee kitaaba isaa keessa barreesse. Sunana Beehaqii keessaa fide. Beehaqii keessa jira akhbaarri kun. Imaamul Albaaniin ifii fideen barreessine. Maaliif arrabsime Imaamul Albaaniin? Tokko. Sunana Beehaqii keessa jira. Hadiisni kwaawu khabarri kuni mawduu'a jechuudhaafis ragaan qabnu. Karaa hedduun odeeffamtee jirti riwaayaan tun. Riwaayaan Abdallaa ibn Abbaas gabrittii bitachuuf magaalaa dhaqee qaqqabatee laalee jettu tuni karaa hedduun odeeffamtee jirti karaa tokko qofaanii miti. Kanaaf mawduu'a jechuunis hin dandeenyu jechuudha. Kanaaf gaa bakka tana maaltu jira? Wanni Hamzaan barbaade maali bakka tanatti? Akkamiin namni Islaamaa ka sahaabaa ta'e tokko dhalaa qaqqabatee laalaa jechuu isaati. Maqa balleessiidha. Wallaaltota irratti qabadhu gaa. Deebisaa warri inni gaafate deebiseefis deebisuma waan san mirkaneessitu malee deebisaa raddii taatuu miti. Inumaa gama boodaa deebisaa dhabaniiti jalqaba hin jiruu jedhanii mormaa turan. Inni finnaanis deebisaa dhabanii boodarra Imaamul Albaanii arrabsuu dhakkutan kuunis. Asi jechuu bakki dubbiin jirtu. Meegaa dhuguma Abdullaa ibn Abbaasii akkas dalage maaliif dalage? Waan kana haa laallu. Dhugaadha. Abdullaa ibn Abbaas ee qaqqabatee ilaale ni jira. Maaliif qaqqabate? Abdullaa ibn Abbaas kun sahaabaadha. Sahaabaa nabiiti. Akkamitti dubartii qaqqabatee ilaala? Shari'aa halaal godhe. Intalti inni qaqqabatee ilaale sun intala bilisaa osoo hin taane gabrittiidha. Gabrittii ammoo ifiin hin goone shari'aatu akka laallatan ajaje. Intala bilisaa ta'arra fuudhuu deemtuuhu laallattee fuulasii maalsii laallattee akka fuudhu akka qaadhimattu ni wallaalte. Fuudhuufuu laalladhaa jee shari'aan intala bilisaa tanaahu jechuu fuudhuudhaaf laalladhaa jee. Gabrittii immoo qaqqabatanii laalachuus shari'aatu lafa kaaye. Shari'aatu hayyame. Duuba haraam dalage. Maaf hangi tun hanga tana maa wallaaltan? Shari'aatu hayyame. Gabra qaqqabatanii laallachuu shari'aatu hayyamee fi waan haraam dalage. Yoo shari'aan haraami jette as bahee haraami haa jedhu Hamzaa Jaabir. Naaf isaa wali beekaa. Ol na baasi yeetiin dadhabe guyyaa saniis. Ol na baasaa yeetiin dadhabe isaan hunda. Yoo haraami jaan haa ragaa fidanii. Jee jira Imaamul Albaaniin ammoo Beehaqii keessaa fuudhee barreesse. Sunana Beehaqii guddaa sunana guddaa Beehaqii keessaa. Haraam hin dalayne halaal dalage shari'aatu halaal godhe faayidaan Albaaniin arrabfamee Abdallaa ibn Abbaas akka waan haraamii fi gocha baalagummaa dalageetti maqaan ulamaa'otaa fi maqaan sahaabota mana Maama Bayaanii fi mana Hamzaa Jaabir gubbatti arrabsamuuf maali? Akka nama waa beekuutti achi gubbaa wal ga'anii xaaxaa jechaa bulan halkan ilaa subii salaatanitti. Akka nama waa beekuutti achi gubbaa. Wallaaltonni jala guutee akka re'ee wantaatti akka hoolayyii jala guutee wallaaltonni as jala isaaniin rakkama jechuudha. Akka waan sirrii dubbachaa jiraniitti. Soba hundi isaanii waan irra falmiin taane follower guddifachuudhaaf wal tahanii adminii TikToka fi walii kannanii achi gubbaa waliin tatta'an hundi isaanii kijibduu ni kijiban. Kanaaf maqaa ulamaa'otaa arrabsuu, maqaa sahaabaa arrabsuu hojii godhatanii jiran jarri kun. Faayidaan isaanii ajandaa namaa ifirratti deebisu, xiyyeeffannaa namaa ifirratti deebisuudha. Kanaaf waan kanarraa dhaabbadhaa irraa deebi'aa isiniin jenna. Yoo irraa deebi'uu diddan ammoo tokko tokkoon gabbaanee tokkoo tokkoo keessanirra wallaalummaa keessanii fi raddii isinirra godhuudhaaf jiran. Sin saaxiluudhaa jiran waan hin beekne mormiin godhina. Ta beektan qofa irratti haasawaa. Maama Bayaanatii siif hin dhaama. Waan beektu qofarra mormii seeni. Ta beektu ni beekta. Tan beekne mormiin seenin. Osoo hadiisan qara'in waan feetan hin ja'inaa. Ol deemaa deemaa sunana qaraa, naawii qaraa, musxalaha qaraa, usuula fannii usuulaa qaraa. Akka nama waa beekuuttichi gubbaan baacinaa dirree dhiyeettee hin jirre irratti. Hanganumaan ja'anii obboleeyyan keenya share godhaa biraan naa ga'a. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. An obboleessa keessan Tafakur Afrikaa. Akkaawuntii kiyya kana copy link share godhaa wal biraan naa gahaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.